Hey guys, maatii koo maal akka isin himuuf dhufe isinitti himu siistarii Sumayyaa jedhamtu gola tokko seensisneerra. Gola tokko gaafa seentu osoo isheen gola tokko seeniin durayyuu waa'ee korrojaa namni barataan tokko akkami akka korroju yeroo baay'ee naasofnaayyuu turre akkami barataan akka walirraa galabbatu daftararraa galabbatu waan akkasii kana irratti haasa'aa turre yeroo dheeraa jechuudha yeroo isheen daa'ima taate. እና maqaa kee sirrii akkatti barreessuu qabda jennee waraqata ta'e wayii irratti laalluukii ta'e wayii irratti akkatti maqaa ishee barreessinee fi daftaraatu jira kan laasiidhaan dhoofsifamu jechuudha. Daftara laasiidhaan dhoofsifame sana keessa maqaa ishee laala akkamitti galchineef isin fakkaate akkanumatti luukiidhaan barreessinee daftara san keessa galchineef yoo akkatti ilaalte maqaa ishee hin agarti. Gaafa kaanii qormaata jedhaniin ishiin kifilii meeqa baratti gola tokko baratti jechuudha. Barsiisaan isaanii qormaata isaanii maal kenneefi maqaa keessan haga akaakayyuutti barreessaa jedheen gaafa barsiisaan isaanii maqaa keessan haga akaakayyuutti barreessaa jedhuuni korrojaa waan jedhamu sana gatii dhageettee turtee fi yeroo baay'ee nuti illee waa'ee korrojaa waan ishee irratti haasofnuuf jechayyuu maqaa ishee kan irra barreessinee fi daftara keessaa isiin galfadhu jenneen sana achirraa korrojjee 10 irraa 10 argattee jechuudha siistarii. Kan isheen itti korrojje gola tokkotti. Kan ishiin korrojje maqaa ishee hanga akaakayyuutti Sumayyaa Juullaa Dheekkoo jettee korrojje jechuudha. Na huddocha akkasii nagaan oolmaa gaarii.